Gooftaa. Mee nan ba'a jedhaa. Eeyyuu ba'a. Mee nan ba'a mee Yesuus. Kan yaabbicha sana sagalee guddaadhaan sagalee guddaadhaan nan ba'a. Tokko. Lama. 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 Lama baadii lama baadii lama balbala banamee kan argee baadii. Dhalaa kunoo miila ishee xiyyaaraatti hojjetu argan. Haa baalaatiyaa seexanni awwaaluu barbaaddi. Seexanni mandara keessa nyaachuu barbaaddi. Lodibii kama sotama mama tu kalibito sememendo maratona makuba tebena blada rahabida semuhonda. Seexanni mandara keessa nyaachuu barbaaddi, miilli ishee garuu xiyyaaraatti hojjetu. Mandara keessa si eegu ati ni reerreerta. Godhate si eegu ati ni reerreerta. Mina baay'ee. Hin dubbattu? Hin dubbattu? Eebba! Eebba! Mee iddoo jirtan sana dubbadhaa, callee lama dubbadhaa. Irratti raajii raajaa. Isa oolmaa keetii jechaa lala ela ela ela. Raajii ayi ati nama jaatolii. Irraa kan darbaa. Waaqayyo jireenya. Nuyi an keenya deemsa malee biyyi lafaa galma miti beekte, adeemsa deemnee kee dabarsa malee galma miti. Galmi achi jira. Halleluuyaa. Yesuus jira. Baluma. Dhabqa abidda si qabate. Abidda si qabee jedhe. Abidda si qabate. Waan bari jala taa'uu hin dandeessu. Yeroo kana si ibsuu qabu qolqolle. Sagalee guddaan waan dhala garaa keeyaatti xiyyeeffattee jirtu kana qotota kee fudhadhu, sagalee guddaan isa dhiibu. Dhiibee jedhe. Takkaan sitti hime, iyyi iyyi. Caba jedhe. Sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Sana fudhi beeksisaa. Garaa keetti nannaa. Si nannaa, si jeeqama kuni waan akkasii garaa kee keessa sirba. Kaleessa? Barachuu dadhabde. Amma garuu hin dandeessu. Amma garuu hin dandeessu. Dhiiga walichaa hin dandeessu. Inni si dadhabsiise dadhabeera, hin dandeessu. Mee ani diinni koo dadhabeera, nan danda'aadha. Barachuu hin dandeessu ni siin jedhe, hojjechuu hin dandeessu ni siin jedhe, tajaajiluu hin dandeessu ni siin jedhe, guddachuu hin dandeessu siin jedhe, milkaa'uu hin dandeessu hin jedhe, inni kufeera, ati hin dandeessa. Hin dandeessuun kan Waaqayyoo miti, ergisa seexana biraa dhufe, hin dandeessuun dadhabee dhokkeera, hin dandeessaan dhufe. Yeroo kan si dandeessisu. Kan nan danda'a dhime. Kan na dandeessisu Waaqayyoodha. Eewu kan dandeessisu. Eewudha. Waaqayyo na dandeessisaa hime. Anis nan danda'a. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Amma ganama kana nami shani mana qorichaa deddeebi'aa qoricha fudhattu. Nami shan. Namni torba hin dhukkubsattu. Hiikuma dhukkuba keessanii immoo hin beektan. Hin dhanne mana qorichaa garuma dhukkubsattu. Waaqayyo dhibee kana walumatti qabee abidda isaan gubee. Ashaaraa namaan eeginaa ta'e kun abiddi dhufeera. Haleluuyaa. Mee dhiiga koo keessaa gubateera dha warra mandan. Dabali jedhe mee. Ta'e. Waaqayyo nagaa koo deebisaa jedhe. Waaqayyo nagaa koo deebisa. Hin boowwe mee. Hin boo'u. Eh? Maatiin koo ga'ee jira. Boo'ichi. Haa boo'ichan argaa. Mana kee keessatti himaa ilaalaa jira. Meeshaa akka geelamaan harka kootuki. Mo'ichatti geeddarra. Ani immoo warra si boossa jettan boo'ichaa jedha. Si mo'icha. Qe'ee jalatti boo'icha, qe'ee keetti mo'icha dha. Dhala, dhala, qe'ee jalaatti boo'icha. Dhala, qe'ee jalaatti boo'icha. Dhala, qe'ee warra awwaajii gaddaa irratti awwaajanitti boo'icha. Dhala, qe'ee isaanitti boo'icha, sitti mo'icha. Dabalee mati morra. Afur boochistu. Caraan keessa abboomaa jiru. Dhiibai. Sagalee guddaa isa iyyi bai. Hidhiin koo kaasumaan ishii. Waaqatti sitti dhufe. Bayyaan! Bayyasa! Sagalee guddaa! Sagalee guddaa! Sagalee guddaa! Lama! Sadi! Afur! Saduma! Galateeffadhaan. Yesuus jira laata? Halleluuyaa! Maal raafteerra? Naan ilaalaas. Nagaadha. Waan sun boo'iti. Yesuus jira laata? Harri kee natti qabi. Quba kana irratti abidda. Quba kana irratti abidda. Abidda. Kaadhirra harka irra kaadhu. Iddoo sun gurra kaadhu. Iddoo sun gurra harka kaadhu. Sodaa qabu bakka dhukkubi dhukkubi. Ija baradhu immoo barruu koolaati. Dafa dhima. Dafa dhima. Dafa dhima. Reeffa ishee beenee argine bishaan kun immoo hin jiraattu, jiraataa ishee miti, reeffa ishee nutti dhufaa jedhan. Reeffa ishee erginaa jedhan. Nummoo reeffa jawwee gaanamitti ergina. Abidda jechaa jira moo? Keessa jiru, keessa, keessa jiru. Gadi keessa ishee abboomaa jira. Keessa jiru, keessa. Algajamii keessa dhiiga olichaa. Aboon naaf kenname. Harkarra keessis, keessis. Keessis abboomeera. Sharkichatti abidda. Dhibee maalirra geesse jedhe? Kaansarii maali? Kaansarii gadameessaa. Maal gochuu barbaadde? Maal gochuu fedhe? Yoo ajjeesu? Yoo ajjeesu? Yeroo sii qabu dheeraa kaansarii. Yoo ajjeesu? Inni garuu tureera. Eh? Inni tureera garuu Eh? raafachiifnee raafachiifnee. Eshi. Raafachiifte maal godhu? Asumatti dhufna. Itti dhufti. Amma yoo ajjeesu barbaadde? Yoo ajjeesu. Hormaa jedhe. Hormaa jedhe. Rotonkola maaf tonkoltanitti? Ha? Maaf tonkolte? Akka isheen duutuuf. Amala jechu qaba. Mana qorichaa jechuudha? Inni qorichooyyuu Ya? Qorichi kaleessaa dhufee jira. Kaleessa? Eeyyee. Eessaa dhufe kaleessa qorichi? Inni hin beekamu, fagoorraa dhufe. Hin beekama ka. Ati hin beektu, hin beeknu, dhiiga waliin odeessa. Yaa dhufe qorichi? Ya? Yaa dhufe qorichi? Jarman irraa. Kan maal ta'u? Kan ishee fayyisu. Liqimsuu. Eh? Bashuu. Eh? Garuu Eh? sababa barbaannee Eh? sababatti murree Eshi? Church balleessinee. Churchiidha si balleesse. Yeroo kee dhume. Yeroo kee dhume. Sagalee guddaan. Sagalee guddaan jedhe. በታላቅ ድምፅ እናውጣ። አንድ፣ ሁለት፣ ሶስት፣ አራት፣ የመጨረሻ ውጣ። Inni tokko keessa nyaatu dhiiga kee keessaa ganama kana aduu. Mana kee irraa aduu. Qorichi fagoo irraa argameera jechuun bilbilli wayii dawwalamee dhageenyee turre icciitii. Eessarraa? Qoricha maal isii ergame? Jarman irraa. Ituu inni Jarman jiru inni gubbaa fi dhufe. Ta'uu hin dandeessu. Mallattoo dhukkubbii kee maal maal? Hin boo'in. Maal maal ta'a mallattoo isa sooraan ta'u? Yeroo cisu waraana yeroo na isa darbee darbee ture ji'a. Amma jiraata yeroo ta'a ture. Yeroo ta'a ture. Garuu yeroo dhufu. Ammoo hin deebiin bara baraan. Galataadha Yesuus. Yoo Waaqayyo cidha. Kan ishee kan fayyaa nyaateetu gubate, kan kee immoo kan kaayyoo nyaate gubate. Kan ishee kan fayyaa nyaate inni gubate, kan kee immoo kan guddina kee nyaate gubate. Kan dibata kee nyaate gubate. Kan mul'ata kee nyaate gubate. Kan eebba kee nyaate gubate. Kan milkaa'insa kee nyaate gubate. Irree kee ol kaasi, annan baay'ee. Dabal. Fedha. Harka kee lamaan irra qorra kaa'i. Iddoo handhuura kee irra kaa'adhu. Ispeeshaalistiin tokko waan mukke sana jechaa jira. Buqqaa argaatti guddaadhaan deema. Urkaa fokkaa abidda dhufe. Baqa waan quufamee jiruun arga iddoo kana. Alaa kun waan argaa jira. Dabbaqi. Baqi baqi, abidda Waaqayyooti. Dada. Baqii jechaadha, abiddaan kan sirra taa'e, abidda jala dhaabachuu hin dandeessu. Iddoo abiddi jirutti humna hin qabdanii bakkeessa. Kunis sagalee guddaan isin afur hojjettee jira. Danda'ame hin ta'u, hin ta'u, Yesuus soo dhufe. Hin ta'u kaa hin baattu. Waaqayyo baattee hin galtu ittiin jedhee waan ta'e irraa fudhadhaa. Kunis. Eje. Eje. Ilaa, dabdab. Dabdab argaa jira. Arifadha, arifadha. Eje. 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 Godhami. Waan magaalaa irratti qabdu qoloo irratti kan qabeetti si haa qabu Waaqayyo. Qoloo si haa godhu. Qoloo si haa godhu, budaa Waaqayyootti qoloo si haa godhu. Akka qoloo si haa godhu. Ala, akka qoloo si haa godhu. Godhami. Qoloo irratti kan qabeetti. Waan magaalaa irratti qabdu gumi kee. Godhami. Kun kun. Tokko. Lama. Sadi. Afur. Sama. Chaa. Waaqayyo jira. Nagaa ture iddoon kun. Dhukkuba. Amma hin jiraatu kana booda. Waaqayyo gubeera. Dubartittii tokkotu qolooma wayii lafa isheetti qoloo irratti argite hin beeku, qolooma ishee akaayee jedhan sana ishee barsiidhaan. Akka jechuun koo seexana siin badaan waa humna waaqa wayii qabdu wayii fakkaattu beektaa, dadhabdu wayiiti. Ishee boqochuu baase Waaqayyo. Yesuus jira. Ta'eera. Maatii kee kan kan abbaa dheeku. Eessa addunyaa? Makii maal hojjete? Caalina waraajii. Nama na. Dhiyoo fudhate. Harkaa fuuteetti ka seexannoo isaatti fudhate deebisiifteetti, kottutti deebifnaame. Waaqayyo jiradha. Waaqayyo jiradha. Eh? Maqaa Yesuus. Sagalee gadda wayii dhagaa guyyaa kana. Maqaa Yesuus hin jedhame. Dabalaa jedhaa. Sagalee gaddaa wayii. Sagalee gaddaa wayii. Kaayimee isheen teacher teacher yaa ka'ee dhaabadhu. Barruu koo ilaaleeti. Maqaa Yesuusiin sagaleen gaddaa. Maqaa Yesuusiin sagaleen gaddaa. Maqaa Yesuusiin sagaleen gaddaa. Maqaa Yesuusiin sin durse sagaleen gaddaa. Sin durse, sin durse, sin durse. Sin durse sagaleen gaddaa. Sin durse. Nan daangessinee. Sin durse. Barruu kolaati, barruu kolaati. Alaa. Alaa. Gadda ta'uu qaxoo qabatanii. Eebba ishee kunneen, egaa ishee kunneen, egaa wanneen amma immoo gadda teessifnaa. Mukaana gaddaa dhaabne jedhu tokko lama kan jedhu. Hin sobdu. Hin sobdu jedhe. Hin sobdu. Hin sobdu. Hin sobdu. Ante kushataa. Hin sobda dhaabee. Hin abdattee. Karaa deemti. Gurra ishee dubbatti dhaga'a. Sagalee gaddaa dhageessi. Sagalee gaddaa dhageessi. Namatti jedhanii maatii gadda godhuu fi karaa deemti gurra ishee irratti gadda tuursaa jira. Keessa isa gadi. Abidda dhaabanii. Tokko. Saduma. Gaddaan dhufe. Tokko. Hin dhufe kaabinni gooftaa. Dubartii wayiiti kan mana kana irratti hojjette Waaqayyo itti deebisee lala. Yaa itti deebisee. Yala itti deebisee. Yala gudii ta'a. Yala gudii ta'a. Tila itti deebisee gooftaan ilaalaa jiran. Yala ishee itti deebi'eera. Yala itti deebi'eera. Yala itti deebi'eera. Daa salphatteetta bukoon kee ba'eera. Dab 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 sadii dab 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 lakunoo bukoon kee ba'eera lakunoo sitti deebi'eera. Hin deebi'eera. Ati immoo abidda dabale. Humna amantii dabale. Amantii dabale. Milkaa'insa dabale. Isheetti immoo balbala bane. Yala itti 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 bane. Yeroo sila gamu yala itti bane. Bane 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 abidda isheetti immoo bane balbala isheetti immoo bane balbala guddinaatti laatti bane laatti bane. Yala ishee karoorfatte sana laa milkeessa la. Yala harka ishee galchi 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 galchi. Baay'asa. Baay'asa. Tokko. Lama. Sadii. Afur. Eshi. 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 የመጨረሻ የመጨረሻ ቻው keessaan jedhe Amboo nagaan hin jiru nagaan ta'eera. Gaafa kamisaa toshattuun tokko mana keessan kee nama nyaachuuf turte Yesuusin dhaqee aangoo toshaa cabsee du'i hafeera jimaata gaddaa karaa deemta amma garuu hafeera. Dawwadii gaafa akkasii galu. Eewwatti. Ilaa mucaa kana kanuma qabanii micciiru namatu micciiree maatii addaan lafaa naa dhiiga kee dhiigaan ilaala mul'ata. Ee boo'ee akkasii argaa. Boo'oo barbaade hin taane. Ee boo'ee argaa jedha. Ana mul'atan argaa jira. Ragaan dhaabatee sitti maal akkanuma qabu. Kanuma qabanii micciiru. Addaan kufa. Addaan kufa. Dhiiga tafaan funyaan kee jedhama. Keessirra jira. Kan dura hojii hojjechaa ture jechee haadha manaa wajjin wal lolanii gargar gargar ba'anii jiru. Eshi. Ijoolleen humnaan isaan bira ishii bira jirti tokko immoo bira jira jechuudha. Waa'ee kana seera jiruuti eeggadda dawwaleetti isiidhaan adda ba'anii ishee dawwalee ture dhugaan firdi beetti namaan na barbaachisaa jechuudha. Seenaa naan jedhanii eeggadda dawwalee. Namaan na barbaachisaa jetti. Namaan na barbaachisaa jechuudha. Fayyadisuu immoo. Eshi. Waaqayyo maftee qaba. Waaqayyo dabarsee. Waaqayyo maftee qaba laa isinis. Hin dabaltanii? Kan mucaan rukutan mul'ataan gurra harka koo kaa'anii waan ta'u margitu lafa. Iddoo kana dhaamaa mucaa kanan ilaalaadha. Ani immoo barruu Kiristoosiin kaa'ee jira. Yoo. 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 Eh. Fixana. Deemaa jira. Eshi. Eshi. Maal karoorsita mucaa kana irratti? Maal gochuu? Maal gochuu biyya? Na dhaggeeffataa eegana. Maal? Eh? Najjeesnaa. Maal godhanii keessa? Maal godhanii keessa? Osoo inni karaa deemu. Eh? Eh? Osoo inni karaa deemu. Eshi. Qolomoota isaa duwwaa dhufee. Maal dhoofne? Qolommata jechuun maal? So akka beeru kana qolommata namaa eessi? Yaa qolommata. Yoo ajjeesuu barbaade? Yoo ajjeesuu? Bal'aa awwaala isaa ture. Isa darbee moo darbe? Isa dhufu. Na waaltu qaba. Ha? Tanaa jiru. Ha? Tanaa jiru. Ha? Si'ii jiru mee? Seexanni milkaa'u. Si'ii jiru mee? Dhokaayin milkooftu. Si'ii jiru mee? Manni abbaa kee nyaatamu. Si'ii jiru mee? Eekeen salphatu. Si'ii jiru mee? Seexanni garaa sirratti hin argattu. Si'ii jiru mee? Jawwee mana kee hin galtu. Si'ii jiru mee? Guyyaan dhala kee hin dandeessu. Mee iyyaanaa jiru gadi maaloo. Dabali Erika. Dabali Jerika. Harka kee ol ka'ee kanarraa hojje kaa'eera. Humna jawwee. Yee? Maal? Maal ta'a? Yoo sitti beekamu. Maal jette? Maal jette? Eewudhaan. Eewudhaan. Eewudhaan jette. Bageetti. Hin dandeessa. Ilaa mucaa kana saggoo isaa duwwaa miti rifeensa mataa isaa amma qeensa miila isaa chaappaa abidda waaqayyoon chaappesseera. Ilaa lafa inni jirutti mucaa kana lafa inni jiru chaappaa abidda waaqayyoon chaappesseera. Har'aa jalqabee diinarra seexanarratti abidda isa godheera. Isatu jawwee keessan ajjeesa malee seexan ajjeefta ilaa abidda ilaa ilaa abidda ilaa abidda. Warra amantanii lafee keessa abidda godheera. Barruuma kana jawwee abidda godheera. Dhuqaa'ee abidda godheera. Dhibaatuu abidda godheera. Mootuu abidda godheera. Dagaamii abidda godheera. Gaataraa abidda godheera. Hollaa abidda godheera. Asmaayii abidda godheera. Arraba kee abidda godheera. Harka kee abidda godheera. Ija kee abidda godheera. Gaaddidduu kee abidda godheera. Amanteen tamadde. Maatte? Guutee fi dhaadannoo ishee. Dhaadhannoo ishee guutee raagii na geggeesse. Hin geggeessinaare? Nu kadhataniitu isaan geggeessina malee kadhannee hin geggeessinu. Bara seexanii nu kadhattu dhufeera. Amma sagalee guddaan caraan hin deemta. Geggeessaan kee dullaa maaliin sii qaba moo shaanxaa maaliin siidha? Darabe! Abidda si duukaa jedhe caraan hin beeku. Sagalee guddaan. Tokko. Lama. Sadi. Afur. Jala. Eshi. Waaqayyo jira jedhame. Mata lamaan. Yesuus jira. Warra haadha manaaf abbaa manaa as keertani har'aa jalqabee isa nagaa keessan nyaatutti abidda jadiiru. Isa si gidduutti qocolloo kaasutti abidda jadiiru. Mee abidda jedhaa. Naa fidi abidda nama. Sukkuum harka kee lamaan sukkuum. Ati sukkuuman kee. Sukkuum calli sukkuum. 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 Gaashaan sukkuum. Sukkuum. Harka kanaan harka ol qabadhaa. Harka ol qabadhaa bakka isuma. Harka ol qabadhaa. Wal gadi hin dhiisinaa. Warra gaala diiguuf maggaltan du'aa qaba. Du'aan jedhe kan maal gootu reenni jedhe yeroo laakaa. Elaakaa, elaakaa, elaakaa. Eeshe. Amma diigi kasi argame. Diigi kasi argaan jedhe man. Heeratta wadeen ነው heeratta jettanii gara kana namichi kun eetige eetigii iddoon kun waan isheeti. Yoon diiguuf ka'e haasaa yoom diiguuf ette yoom diigde yoom diigdaan ta'e abidda sitti naqeera lafa abiddaa taa'anii itti callisan yoom diigde gaa'ela ishee. Torban asitti dhaggeeffadhu afaan isaa maal gootee gargar baasee eeshi kati Achumaan lafa hojii deemetti hin du'aa. Yoo du'a Inni maal maaliif du'ama isheen immoo maal tattee isheen immoo lafa hundaa achuu keessatti hafti gaayaa waaqayyoo itti ka'a. Maaliif du'aan jedhama Nuti immoo kan guddinaan isaanii jibbaa jira qabu. Maaliif du'aan jedhe maal tattee Qoricha facaafna. Naan ba'u qoricha facaafna. Eessatti facaafna? Barri irratti. Manaa qabdu? Qorichi keessan lafa keessa nama hojjetaa? Qayyarree karaa biraatiin. Qayyartanii? Eessaa fiddan? Yaa fiddan? Karaa Jimmaatiin kenne. Jimmaa fiddanii? Inni gondor dadhabamnaan jamatti deebitanii? Baay'inoo salphaadha. Sana hunda dandeenye kana dadhabna. Sagantaa hunda dandeenye kana dadhabaa jedhame. Ganaa isa inni qoricha ittiin sirreessina. Waan harki keessan keessa waan dhagna keessatti deebiseera. Akalaatii kee ittiin gubeera. Siin parlaankii godhee ittiin qotteessee si galcheera mana. Amma gaafa dhuftee gooftaatti amantee xonqolaa kee dhiiftee jara kanaatti dhufte as jilbeenfattuutti sireetti si hidheera dha. Qoricha mana kee keessa dhagna keettan deebisu. Gaafa ittiin harkaan qabdu ittiin godda ela ela harka isaaniitti abidda hidhee ela ela si deebisu ela si deebisu ela. Eew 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 xonqolaan kan keenya bubuudha kan keessanii amma hojjeta ela. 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 Maali fuula kun? Ya. Ya. Maal? Ija koon itti ka'ee. Maqaa Yesuus dhibee diina keetti kaasne. Ijatti dhukkubaa? Ya. Alaattiin deemaa jaame. Alaatti maal goota deemta? Ya. Hin dandeenye naan jedhan mana keessa akka maaliif hin deddeebi'aa jira. Hin danda'an jedhanii maaliif si dhukkubee iji? Atu beekta. Hin beeku. Anaan beeka. Guaddanyaa keessa. Guaddanyaa keessa anaan beeka. Maaltu si dhukkubee jedha? Ya? Hin dhiisu maal dhiisa si gaafachaa jira. Maaltu dhukkubee jedha natti? Ishee matu natti fide. Ishee natti fide. Hin tokkotti jedhu. Ee sooftii waayii barri irra keesse kanaan duras maaltu na qubee ija na jaamse. Sooftii. Sooftii barri irra. Isheen sun qoricha na keessi isheen kun sooftii barri irra keessi. Wal fixee hafe. Inna kootii immoo hafe maaloo. Amma gaa'elli diigama. Sagalee guddaan sana dhiibe guddaa. Sagalee guddaa. Ah. Eche. Ah. Dabal. Sagalee guddaa. Harka qabadhaa. Agar guddaa biyya abbaa manaa keessa. Namicha asumaan baay'ee gaafa ture maqaan Yesuusiin balbala cufame baneera. Eebbaaf daabadeera. Isa seexanni cufan immoo hafuura Waaqayyoo isa jiraata isa cufuu banuu hidhuu hiikuu danda'uun isinitti baneera. Har'aa jalqabee wanti inni isin dhabsiise dhiiga Kiristoosiin argadha. Waan ulaagaa jireenyaan dhabdanitti boossa dheeraa harka keessan kan jiru. Milkaa. Kun banamaa deegaa. Yesuus jireedha. Dabalaa jedhame. Galata dabalaa ka gooftaa. Yesuus jira moo hin jiru? Galatiin dabalamuu ree?